Inbox naa gootan gaafii baay'ee isaa nan argaa. Namni yeroo ammaa kana keessa akkanatti jira. Ati akkamitti yeroo namni hamma yoomitti yeroo namni akkanatti wanta jedhee namni si beekaa calliftaa jettanii natti babarreessaa turtanii waan akkasii doqachuu hin jaalladhu. Nan gaddaa maalitti gaddisaa yoo jettanii abbaa dhabuu keenyatti nan gaddaa. Anatutti abbaadha waan jedhamu dhabuu keenyatti abbooma dhabuu keenyatti nan gadda. Kana jechuun marii dhabuu keenyatti nan gadda. Inni bahaa isa kaabaatiin mari'achuu dhabuu irratti nan gadda. Inni kaabaa isa bahaatiin mari'achuu dhabuu irratti waliin qabnu jechuu irratti nan gadda. Fatwaan abbaa dhabuu irratti harka nama gariitti galuu siittis nan gadda. Maaliif jennaani biyya ulamaa beekaa mukti biyya keenyaatu iyyuu nama of jalaa baasee baay'ee isaa qaba. Saddeetamii meeqa laata ishee muksaa su'aalaa bira dhaqee bira bulee akka isaan itti qaraasisan argee mataa koo keessatti hafe akka ulamaan biyya keenyaa sanarraa ka'eetan yaa aalima baddaaf gammoojjiin qubsiisu jaahila wallaalaa ija banachiisu. Shee Musaa Su'aalaatu mataa koo keessa dhufnaanan jecha kana jedhe. Shee Musaa Su'aalaa saleenii irra ciisu waan isaan irra ciisan illee argee garaanis na gubatee akka isaanitti jiraatanus argee har'a keessatti immoo yeroon akka itti jirru kana arge rabbi jazaa keessan isiniif haa kaffalu darasaan isin gabbaaftan sheeka koo sheek Musaanii fi fakkaattonni isaanii jechuu kooti. Namoonni baay'ee qabna qaba bakkuma adda addaa iyyuu kaaba kibba bakkuma adda addaatti iyyuu namoonni akka isaanii kun hin jiran jechuuf osoo hin ta'in akka fakkeenyaatti amma maqaa kaafadhe waan namni harka keessa akka alimaatti isaan irra na beeku hin jiru. Shee Musaa Su'aalaa alaa namni na beeku jira natti jechuun shee Amattoo Idaatti aansee namni na beeku shee Musaa Su'aalaati. Namni dhaqee ziyaaree zabana namni na waliin gaafanne waliin barbaanne keessa dhaqee bira bulee gammoojjii sana keessatti waan isaan nyaatan ulaalee waan isaan dhugan ulaalee akka isaanitti uummata kana walitti waan boolla isaan keessa quphatanii hawaasa kana barsiifachuudhaatti taaban ulaaleetanii wanta jedhe kan wannan isinii kaasu farra keessatti yeroo ammaa kana keessatti mas'alaa sa'atii mas'alaa deebifnu keessa jirraa laata namni iddoo kana inni kaanii waan namni tokko balleesse biyyaa kennuun kun hin fakkaatti moo tarii isaantu biyya namoota warra fatwaa kennutu biyya bakka bu'ee kenne dhuguma yoo biyya bakka bu'anii kennanii ila yoo gaafiin sun dhuguma fatwaa ta'e gaafiin suni gaafii sanatti hin fakkaatu fatwaa sanatti hin fakkaatu akka akka haasicharraa yeroon ka'e. Fatwaas hin fakkaatu, gaaffiis hin fakkaatu. Ee jennaani masjiidni guutuu Harargee keessa jiru birrii jimaatiin ijaarame. An halaalaaf haraama keessa hin galu. Wal qabdi, ulamaa qabdi, wanti beekaa qabdi, hayyuu qabdi, abba qabdi. Ma'a zaalik kanumaa wajjin immoo masjiidni jimmaan keessaa jimaan keessaa qooda hin qabne yoo jiraate masjiida warra magaalaa kana faa yoo taate malee baadiyyaan biyya keenyaa kumaatamaan hisaabamu jimaadhaan ijaarame. An jimaa hallalchaa hin jiru, jimaa harramsaa hin jiru. Haraamaaf halaala keessa inni diyaaspooraa ta'e kun dhibbaa dhibbatti haraami jennaan osoo hin taane biyya abbaa qabdi ulamaa keenya waan jedhinaati. Muftiin gommaa haraama nyaataa du'anii jechuun namatti ulfaatti. Utumallee haraama ta'e eenyuun akka waa jedhaa jirtu hubatteettaa agarteettaa siilaleera utumallee haraamallee mataa kee keessa jette haraamni haraama halaallee halaala miti usluubni haasawoo akka kana tokko lammaffaa sa'atiin keessa waa haraama jennuu fi sa'atiin keessa halaalaa jennu sa'atii kanaa sa'atii ijoolleen gazzaa qalamtu maaf sa'a kana filattan Maaliif sa'a kana ajandaa gootanii ijoollee baatiif ijoollee dhihaatiin jettanii maqaa biyyaa maqaa dhaattanii maaliif? Maaliif as nutti harkiftu islaama irratti as harkiftan? Akka kootti jettanii naasoftanu yoo namni fatwaa godhaa isiniin jedhe sheeka koo sheeka fatwaa gootan akka kootti an akkanan jedhe jettanii jibbaa keessan hin ibsattanu yoo jibbaa qabaattanis yoo jaalala qabaattanis akka kootti ani hin jaalladhu Akka kootti usluuba haasaatu akkasi. An akka kootti maaliif jennaan nama baay'ee bakka bu'anii haasa'uun kun xiqqoo hin ulfaatu. Ulamaa Jimmaa guutuu bakka bu'anii, ulamaa Wallaggaa guutuu bakka bu'anii, ulamaa Baalee hin qabdu, ulamaa Harargee hin qabdu bakka bu'anii haasa'uun haraamallee haa ta'u. Mariin barbaachiftu Baalee ati maal jettan jettu Baalee ati maal jetta Arsii an akkanan jedhe ati maal jetta. Ilaa beeytanii hoo Harargee ani akkanan jedhe ati hoo maal jetta. Silaa akkanaa yeroo keessa akkana jennu keessa hin jirru yeroo keessa akkana jennu immoo hin qabaannan jettanu akkaataa usluba haasaa akkaataan usluba haasaa. Akkanaa jee maqaa isinii bu'anii isaan kanaatu akka nama muhaadaraa isaanii dhaqee gaafatuutti muhaadara dhaqanii gaafatan. Wanni kun waan gartee TV irratti dhihaatanii ulamaa'ii gaafatanii miti. Waan bakka barnootaa dhaqanii gaafatan. Gaafa kana jarri maal jedha? Jarri kuni jimaa kana firiisaati moo hiddasaati moo baala waan ta'e sirraan beekan. Akkam nama godhaa jedhanii laala. Nama akkas godhaa, nama akkana godhaa jedhanii jedhanii eega akkas taate laalla. Eega akka isin jettan kana taate mee fatwaa sheekota hin takka dhaggeeffadha. Eega dubbiin akka isin jettan kana taate haraamii jedhe. Waan isaan jiran kanarra dhaabbatanii. Waan jarri itti odeessu kanarra dhaabbatee jee jarri. Beekumsa jimaarraa beekan waan qaban qaba. Akka jarri itti gaafatetti farshuma waliin galchan. Kanarra dhaabbatee jarri fatwaa godhe. Lammeessaa fatwaa ulamaa'in biyya biraa gootuutti jirjiruun odoo ulamaa'in gurguddaan ka biyya isaanii tana keessa taa'ee Araba barsiisaa jiru jiru. Odoo ulamaa'in gurguddoon biyya tana keessatti kitaaba meeqaan lafanii akka gartee Sheekh Muhammad Alii Walloofaa, akka Sheekh Muhammad Amiin Karroofaa, akka gartee Allah yarhamu Dr. Muhammad Amaan Alii Jaamiifaa, akka Dr. Abdushakuurfaa, warreen ulamaa'ii teenya warra gartee akka Sheekh Sa'iid Walloofaa nama biyya tana keessa ture. Kana isaan barsiisuu qabna nuti. Nama biyya tana. Kanaaf as garagalanii warra gartee biyya alaatiitu kanarratti abalu kana jechuun kun ta duraa dogongora guddaa. Takka. Ta lammeessaadha. Wanni gartee qabxiin odoon ibsin bira kute haasawni Sheekh Alii haraamii murtii godhuu qofaa miti. Haasawni itti ta'e siyaasa gale. Waan mangistiin teenya takkaa'uu warri bulchaan bulchiinsa gartee Oromiyaadha hojjetan akka nama keessaa qabu, akka nama isaanii wajjin haasawa qabu, akka nama marii qabuutti jimaan akkas ta'ee akkas ta'ee inuma hanga gartee sadarkaa magaalaa keessaa illee baasanii achi baasanii kana cufaa wal nama gahe jira. Sila an akka yaada kiyyaatti jimaan haraamiin ja'a mirga isaati. Akka yaada kiyyaatti jee haraamiin ja'a garuu wanni kun waan gartee kophaa kiyya murtii galchuu miti. Ulamaa'ii wajjin wal mari'annee deebisaa isin goone jechuutu irra fiigde. Maaliif? Maaliif? Warra jimaa gartee jimaatti fayyadamu kana rakkoo isaanii beeku. Arra obboleessa keenya tokko guyyaa arraa guyyaa arraa kakaleen ta'in silkii biyya godheeti haadhaa fi abbaa isaa gaafatee wallaahi kara biraatti rakkina tokkollee hin qabnu, fayya qabna, rakkoon teenya okkonomii laagaa qabamnee jimaan nurraan ooyiruu badee jiruun gartee nu jiraannu jima, rakkoon teenya bakka tana qofaati, waan nu godhaadha kana dhaabbatan. Duuba tanaaf jecha ani wani niin gartee warran jimaa kana jirjiruuf dhaabu ta duraa rabbii keessa sodaadha. Sababaa isin haasawa kan haasawutti har'a namni gosummaa bira kutee, sanyii kutee, ganda bira kutee waan biraa faaga keessa galaa jira. Kanaaf jecha an akka mataa kiyyaatti yoo na gaafatte halaali moo haraamii, arraas borullee ani fatwaa ulamaa biyyaatiif hin dhiisa. Ulamaa'iin nuti gartee irraa baranne wajjin turre akka ishee Aadam Tuulaa boodanaaf, akka ishee Muusaa Su'aalaa booda. Akkasumatti oo fi ulamaa'iin achiin dura amma ishee Bakrii Sabaluu namni tokko walaloo isaa keessatti ishee Bakrii akkas je'eefi jimaa arrabsee je'eeti walaloo sheekni kaahee nama hujjaa godhatuun dhagee. Ani ishee Bakrii harka fuudheetii wajjin nyaadhee beeka ishee Bakrii Sabaluu. Wajji taa'eetiin beeka. Ishee Bakrii Sabaluu wallaahi afaan isaatiin naa himee niin dhiise malee anjimaa mooyyannaa talaamtanan jedhe. Gurra kiyyaanii irraa dhage odoon fuula isaa argu. Rabbi rahmataa godhu. Jimaa talaamtalini inumaa wanni afaaniin nyaatan haraaraa nan baasu mooyyannaa tumaniitiin sukkaraan akkasi fal'aa naa nyaadhe. Sijaaraa ta duratti gisillaa jedhanii harkaan nama baran san sanillee dhuguun ture. Yoo namni aabida ta'e nama halkan dhaabbatu. Yoo namni aalima ta'e Waan shari'aatii fi waan hawaasaatii fi waan siyaasaatis hin dhalanne namni akka isaa jechuu dandeessa. Ammoo ifumaa fi itti ilaalee waan kanarraa dhaabbadhee jedha. Ammoo as garagalee hawaasa ani jimaa dhiise, wallaahi Rabbiin tokkichi natti ragaa. Sheekh Abdurrahmaan Daamootaa Sheekhi. Sheekh Abdurrahmaan Daamootaa wajjin dhayne ganda isaanii dargaggoo. Sheekh Bakrii Sabaloo dhufee foottaa jedhaniini naafi Sheekh Abdurrahmaan Daamootaa waliin dhaye. Abbaan Sheekh Abdurrahmaan Daamootaa Ibrahim Ahmadi wala Ahmad Ibrahim maqaa na dura wal dhabee. Sheekh Bakrii waan gartee jimaa qabeenya inni qamahuu beekuu fi yeroon jimaan qaaliidha. Yoon har'a sheekha dhaqe ooyiruun tiyya dhumte jedhee ka inni sheekni asiriin dhufe ishaayii boodatti dhufe. Yaa sheekha, jimaa xiqqoo fidee dhufe, harkoo mataan qaaliidha. Mataa fideeti, yaa sheekha, har'a mata kana jimaan afuma ta'e hanganuma afaan kaayadhaadhaa jedhe ni dubbitan dhaggeeffatu. Hanganuma afaan kaayadhaa jeetti fide. Sheekh Bakrii Sabaloo fidee beeka. Yaa Ibrahim keenya dhagahi jee. Ani bar amata gahee jeen eegaan jimaa dhiise. Dhaggeeffatu. Eegaan jimaa dhiise. Amata gahee. Amata gahe. Haraamii fi dhiise hin jenneen laata. Ani eegaan dhiise amata gahee. Mataa qabatee abbaan ishee Abdurrahmaan Daamootaa. Yaa sheekh, ani wani inni sirraa tureef yoon za'aan dhufe ooyiruun tiyya dhumte jimaan jechuuf hin ture. Odoon jimaan gartee dhiiftee beeke guyyaan sin dhufaamii jee. Subhaanallah. Ajaa'ib. Nama kanaatiitu takkaa afaan saarraa bahee jimaan haraam jedhe. Maaliif? Uummata isaa beeka, hawaasa isaa beeka, rakkoo isaa beeka. Wanni isaan itti jaaran jiraatan, wanni aalimni itti qaraasisu, wanni darasaan itti baratu, wanni gibiraan kafalan, wanni madrasaan jaarratan, wanni wahiin bitatan, wanni walii fi wal dhaanan, wanni masgiidaan jaarratan, wanni madrasaan jaarratan jimaa qofa qaba warri Harargeedha. Ulaan jimaa cufamnaan Gororoo isaanii qabamte. Inumaa bar du'a uma nafne jechuudha. Namni qoonqoodhaan si qixaatu kalas duuta. Subhaanallah. Kanaaf jecha warreen akkanaa gartee kuni waan jechuu feetan, Rabbi isin uume sodaadha, haraamitti hin jarjarina. Akka gartee he'at kibaaril ulamaa'ii biyyi tun godhattee qabdutti har'a majlisni gartee Itoophiyaadha Oromoo harka jira. Ulamaa'ii jira. Wal gahanii fatwaa jimaa irratti haa kennani. Takka. Lammeessa, warra jimaa kana gartee waan jiraatu hin qabne bakka kaaya haa godhaniif dura. Warra jimaa kanaan gartee jiraatu isaaniif waan gartee itti jiraatan dalagaa biraa baasuun haa ta'u. Sigalee akka kutaa adda addaa keessatti Oromiyaa bakka hedduutti bishaan baasuu fi kuduraa godhuuf waan jiran kana Harar hin qabdu, dachii akkasii hin qabdu. Waan gartee isaan irra dhiisan namuu waan dalagaan eeggatu 500,000 ta'uu, 300,000 ta'uu mangistiin harka bal'aa godhanii fi akka gartee uummanni kun waan kanarraa dhiisu nama tokko hogga waan waa takka dhoorkitu waa bakka kaayuu qabdaaf. Akkanumaan namni kun Ameerikaa taa'ee, makiinaa gubbaa taa'ee, maarree taa'ee as garagalee haraamummaa jirjiruun fafa if qusadhaan jedhani. Jazakumullahu khairan. Faadhaa galatoomaa. Kanaafuu amma haasawaa keessa irraa wanni hubannee jiru maali? Namni tokko yoo dhiisuu barbaade ofumaa haa dhiisu malee wanni kun halaali, wanni kun haraami jedhee haasawuu hin barbaachisu jechuudha. Ee, wanni kan isin jiru daliilli kuni cimaan lama. Silaa daliilli awwanna jedhamu afuri. Qur'aana, hadiisa, ijmaa'a, qiyaasa. Bakka daliilli Qur'aanaa jirutti, bakka daliilli hadiisaa jirutti, waan as keessatti yoonii fi haraamummaan jimaadha. Waan namni sammuu isaatiin fakkeessu miti. Bara amma namni walitti fidu warra odoo jimaa qabahu ilkeen irraa yaade. Dhaggeeffadhu. Seelee warra hoggaa jimaa dhabe jaartiitu warra hoggaanii fi jimaa qabahu nyaatan nyaatan. Kana laaltee haraamitti hin jarjarin. Kanan jettuun islaamummaan qamahi. Waan si miidha. لا ضرر ولا ضرار. Waan si miidhu takka yoonii fi jimaa qame. Jimaa qame. Warra kiyyatti dabalamuu hin danda'u. Takka. Yoon jimaa qame nyaata na dhoorka. Lama. Sadeessa. Yoon jimaa qame hirriiba arku. Eega beeyte miidhama kee beeyteemi dhiisi ati. Akkas. Ati ha dhukkuba kee beeyte akkana narra fidaa dhiisi. Rakkoo kiyya kana fuudhee uummata irraa ni ga'u jechuudha. Rakkoo namoota hanga gartee fuutee hawaasa guddaa cufarra keeyse walummaan haraam callaa gubbaarra si geesse hin jirtu. Obboleessa bar jimaa dhiisi. Mee arabni ni beeka. Namni qahwaa bare nama dallaa fixu malee hin kaanee jira. Osoo dhuguu. Oduma dhugu. Namni biyya teenyatti buna gurraacha bare mataa dhukkuba. Akkasii bara. Wanni takka